Yoo Fatihaa waa godhanoo, yoo ilmaan kee waa godhanoo, wanni kun jechuun booda maasis rakkoo biraa fiddi. Ta jaalatte jaaladhu, ta fuute irraa fuudhi, taan ammoo nageetti ofirraa geggeessi. ውጭልኝ ከቤቴ፣ ውጭልኝ ከቤቴ፣ ውጪ፣ ታጥበህ ውጪ። Hanga itti nama jaalataniitu jira. Dhalaan tunis dhuftes jaalachuun, tunis dhuftes jaalachuu, booseetes sitti naqin, uummanni bansiilas sitti naqin. Dhalaan jechuun zaman akhirii. Namni si hirmatu, kas jaalatuu fi kan wayii deemu maaliif beektaati? Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, daawwattoota hordoftoota keenya. Har'a jechuun waa malee dhufne, wanni dhufees Baar Subaanittis, Fatiyattis, Daraartuttis, Faaxumattis jechuun dhugaa jirtu jechuun itti himuufin dhufee, daawwattoota keenya jechuun irrallee ilaalinaadha. Maaliif yoo jettan kataate hedduu takka jechuun gaa. Fatihaa tanaa jechuun miskiina hedduu takka jechuun dararuu jiranii, garuu waan nu mul'ate dubbachumaatu bareedaadha. Baarillee jechuun gaa nama gartee isa jaalatee fi kan isa hin jaalatin adda baasee jechuun ta irraa fuudhullee irraa fuudhee jechuun ta jechuun dhiisullee obboleettii jechuun akkanaa, ani immoo tan jaaladhee isiidha tana fuudhee jechuun tanaas dhiisuun qaba jee yoo dhugaa itti himee irraa bareedaadha. Maaliif hedduu takka jechuun Fatiyaan jechuun daramteetii dararama keessatti, ilmaan siitii fi isiillee dararama keessa jedhanii, maaliif ilmaan sii haa guddifattu hogguu jechuun mana Fatihaa kanatti jechuun dhaqanii jechuun jarri jechuun Faaxeen jechuun Faaximaas jechuun ta'ee jechuun Daraartus ta'ee jechuun hogguu achitti wal lolan, hogguu achi yaa'ii godhan, hogguu achi walitti taalan, yoo ilmaan jechuun Baar kun ilmaan Fatihaa kun yoo jechuun jala jiraatan, wanni kun jechuun waan maleedha, waan gaarii miti. Yoo jechuun jala jiraatan illee isaa illee kajoollee sanallee irrallee kan wal kuffisa yoo taate, kan waa illee waa godha yoo taate, namni aare isaan jechuun aaren jechuun Baariif takka hoo Baaritti isaan walirratti naafanii Baariif Baar fuudhuu deemu, ani isaan kun hedduu takka jechuun daawwattoota kan jechuun na dhibee, moo Baaritti fuudhuu deemu moo isaaniitu jechuun Baar fuudhuu deemu. Maaliif yoo gartee Baar ka fuudhutee hanga gartee Baar jechuun isaan kana fuudhu yoo eeggatanoo irra bareedaadhaani. Garuu ana fuudha sin fuudhu, ana fuudha sin fuudhu, takkanaatti Oromoo ittiin heerumtu maaltu fide? Rakkina kana hunda maaltu fide? Yaa daawwattoota keenya jechuun hedduu takka jechuun waa hedduu nu dhibe jechuun zaman akhir jirra. Zaman akhir kun jechuun ani garuu biyya Yaman tana keessa jechuun dhalaan maraattee jechuun akka ajaa'ibaatti jechuun na dhibdee jirti. Garuu Rabbiin nu araaramu. Waa hedduu takka jechuun waa hedduu arku jirra. Waa hedduu arkuuf illee teenya. Maaluma jechuun bali Aadam jechuun kaan naguma qabaa jechuun dhalaan jechuun kun taan baarin maraattee, tun baarin maraattee, tun baarin maraattee, maali boo, astaghfirullah. Waan ajaa'ibaati. An garuu Fatiha waan takka tani si dhaamu si himu, daawwattoota keenya jechuun isin illee laayinaa narallee laayinaa, daawwattoota keenya waan takka jechuun dhuga dhugaa takka jechuun itti himuun dirqama. Garuu wanni mana keenya jechuun taa'imma jechuun haasa'uuf akka Fatiyaan jechuun viidiyoo tana laaltee jechuun jara kana jechuun firraa ariitu. Yoo Daraartuun jechuun duraan hayyamteef jechuun Daraartuun jechuun waa hedduu gootee fi kan jiraatu taate jechuun Daraartuu haa fuudhu, duraanuu hayyamteef jirti. Garuu Faaxumatti jechuun Baaris jechuun dhugaa himee, waan innis Fatiyaanis jechuun dhugaatti himte, intala akkanaa jechuun tajaajila tanaa tanallee hayyameetu hin jira. Garuu kana jechuun bakka takkatti jechuun anis haadha mana isaati, isin lameen du'a bakka takkatti fuudhuun nama waan taatu kunis rakkoodha. Suniif waan ta'eef Faatihatis dhaabboo jedhaniini kabajaadhaan yoo jechuun ofirraa dhaabde irra bareeda. Yoo haana jechuun dhaluma mana kee dhuftu kanaa Fatiha yoo ofirraa jechuun yoo ariite irra wayya. Maaliif hedduu takka jechuun si doorsanii, hedduu takka jechuun ilmaan kee rakkanii, hedduu takka jechuun si rakkanii jechuun baarillee jechuun hedduu takka jechuun rakkamee, hedduu takka jechuun gaa tamiin fuudhaa jechuun wallee keessa marata jira, inninis akka kanaan jechuun gaa akka tokkotti jechuun Fatihaadhaa goddaa jira daawwattoota keenya. Maaliif dhugaa jirtu ittuma himna. Ana malee jechuun wanni taa'ee jechuun manirraa jechuun haasa'u jiruuf sagalee isii ta'uuf Fatihaadhaaf. Takka baariif rakkamanii jiran wallee isaanii kun na dhibeewwan, maaliif yeroo xiqqishoo jechuun shoorokaa achitti uumanii jechuun waan adda addaa oguu godhan, intalti fuutee jechuun qeeduroo jechuun waraana keessa jechuun nama biraa jechuun ol seenuu dhorkiti. Ana ammaa jechuun dhaqee xiqqoo ture jechuun mana baarsan jechuun ol seenuu na dhorkan. Uummanni jechuun ka Daraartuu deemtu san. Daraartuun oguu xiqqishoo asii rabshaa kaaftee, maaliif namaan bita deemte jechuudha. Waraana jechuun poolisaan bitattee bitattee deemti. Poolisiin jechuun ulaa dura gibdee ammallee ogguun dhaqee jechuun ol seenuun ta'u barbaachisaa miti deemnaa jedhanii, hayyee jeetumaan jechuun ga'anis garagalee sunirraan jechuun mana kiyyatti jechuun galee jechuun sagalee ta'uun dirqama kan walirraa haasa'uuf tana jechuun beekadhu. Garuu ani jechuun isin rakkanii isin waantu na dhibe, daawwattoota kiyya jechuun waantu na dhibe. Amma egaa jechuun kan fiidoo jechuun isaan galakkisan kattan. Fiidoo isaan galakkisan tun hedduu takka jechuun rabshaa achitti uumanii jechuun wal lolanii wal fixanii maal ayi wanni kun maaltu fide boo? Achis baarii jechuun waan kana jechuun yoo adda baafte bareeda. Obboleessi kiyya awwaan takka jechuun tarii nasii dhaamu. Akka jechuun muslaa keetitti jechuun akka nagaya keetitti wanni sii dhaamu. Dhalaa jechuun warra babbaaftee jechuun warra babbaaftee haadha mana keetitti wajjin waliin ficcisiisin. Daraartuu wajjinis Faatumaa wajjinis Fatee wajjin hogguu wal ficcisiifte. Fateen jechuun haadha ilmaan keetiiti kabajamtuu teeti. Haati ilmaan keetii kabajamtuu haa teessu mana kee. Ammoo beera kan jechuun dhuftee irra wal lolchiiftee jechuun waan hin godhin wanni kun rakkoodha. Yoo Fatee waa godhanoo yoo ilmaan kee waa godhanoo wanni kun jechuun boodammaas rakkoo biraa fiddi. Ta jaalatte jaaladhu ta fuute irraa fuudhi taan ammoo nageetti firaa geggeessi. Akkasi. Tuunis hoggaa xiqqishoo jechuun achi keessatti namni wal dhawanii maal waan jette waraana qe'ee dura ishee tarifte ani wanni kun jechuun hedduu takka jechuun akka bal'ootti na yaachise daawwattoota illee jechuun hedduu yaachise wanni kun. Wanni irraas beetu gochuu jiru waan kana jechuudha. Maali xiqqishoo kana jennaan mana keessa nama dhorkuun maali? Ani bal'oo kiyya jechuun siinaafuu miti. Dhala yoo si jaalatte jechuun rakkoon qabu. Jaalattichi uffata koo taate hanga itti nama jaalataniitu jira. Dhalaan tunis dhuftes jaalachuun tunis dhuftes jaalachuu boosee sitti naqin uummanni bansiila sitti naqin. Dhalaan jechuun zaman akhirii. Namni si hirfatu kas jaalatuu fi kan wayii sitti deemu maaliif beektaati? Ani waan kana jechuun atummaanuu duraan nama yaadu na fakkaatte maaluma jechuun haya daraatu jechuun na hayyamatte jechuun hayyamsan daraatu jechuun waan keessa sin baatan waan keessa baatan hunda nurraa qabbaneessenne hayyamte fataanis hayyamte fuudhi jenne wanni achi ooftee asooftuun maali yoo fuutee maaltu jira fuutee jechuun fatee abiisis waliin baffatte irra bareeda. Deebitee Faatumaan gubbaan dhuftee jechuun ammaas dubbiin walitti jechuun xaxamte jette jechuudha. Moota biraa eeguutti jira ammaasis. Akki kun nagee keetii gaarii miti. Nagee Fatihaatiis gaarii miti. Garuu ijoolleen ta'e jechuun shoolkaa keessatti akka waan kan taane. Garuu ammaasis beerri kun hoggaa achitti dhufee wal lole akka gartee Fatihaa waan kan goone. Fatihaa yoo isaan illee wal lolan kataate jechuun yoo moggatti irraa meeqxi irra bareeda. Moggatti irraa maqi fedhan haa wal fixanii fedhan. Wal fixan si dabran. Wal fixan si kutan Fatihaa moggatti irraa maqi jara kana hidduun bu'in. Jarri jechuun jaalala baar ta'u jibbinsa baar ta'u moo baar jechuun waa godhu deemu moo jechuun si kana jechuun waa godhu deemu nuti hin beeknan. Ana keessa jetti hin beeknan. Na dhibeen. Maali wal lola wanni fite maali? Maali walitti utaalu yoo boksii fedhan jechuun alatti maa waliin hin baane? Shaaratti walii yoo waliin baane maali nama keessatti jechuun kan ilmaan jechuun jiru kaba Fatee anaati mana ta'e isaan duraatu jirtu irratti wal loluun maaltu fite? Fatee adda dhaabbattee jechuun adda qabuu kana biraa dhiise naas hin jedhe. Nagee keetiif bareedaa miti moggatti irraa maqee oofitanii takka mana keetti biraa baasu. Dhala mana kee kanatti fitti walitti hin qabinii sin jennee turre duraanis. Daawwattoota keenya jechuun asumaan dhagaa. Dhala mana kee kana fitti walitti hin qabinii. Dhalaan jechuun zamana akhirii waan fokkattuudha. Waan gaarii miti. Suniifuu yoo walitti qabdu baattee irra bareedaadha. Fatiha tasii taate jechuun tagattee baar foosisuu deemtu hambisii taane jechuun narraa ba'e jiini nagayaan jechuun firraa baasi. Daraartu jechuun waraana egaa achi duraa turte bire. Egaa achi duraa turte jechuun waraanni taane jechuun asirraa baasee jechuun bakka duraan jirtutti nagayaan jechuun akka deemsan ilmi namaa jechuun tokkollee hin goddamuu hin qabu tokkollee rakkachuu hin qabu. Faatees jechuun Faatumaas rakkisinaadha. Nagaan jechuun baaftanii jechuun bakka gartee duraan irraa dhuftetti akka deemtu duraanuu jechuun galaan deemettemi. Eegale deemte jechuun nagamaa jechuun qajeelchuu. Fedhu baar qajeelchuu, fedhu jechuun namni biraa qajeelchuu, fedhu ati fatee jechuun qajeelchuu, nagaan ammoo akka qajeelchitan akka jechuun namni hin goddaamne jechuudhaan ani akka kiyyatte jechuun akka bal'ootti isinii dhaama jechuudha. Daawwattoota keenya jechuun isin hundinuu jechuun du'aa godhaa fi maal jechuun zaman akhir waa hunda jechuun yoo ofirraa eegan malee wanni takka takka jechuun rakkoodha. Ani garuu jechuun wanni na shakkisiise jechuun maaluma rakkoon jechuun irratti namni wal lolu dirree irratti namni wal lolu wanni irra wal fixan maaltu jira. Baaris kar tokko jechuun an Faatumaan nan jaalanne, ani Maarree nan jaalanne, ani Mixirishoo nan jaalanne, ani Daraartuu qofaan fuudhuu deema. Maarree akkuma jiru kanatti jechuun Daraartuu fuudheetuma jechuun Fatihaa nan hayyamtee fi ammoo micootaa jechuun intala jechuun isin jaaladhu akkana akkana narraa deemi. Jeen jechuun gaa nagaa jechuun firraa geggeessuun karaa biyyaafanii yoo firraa geggeesse irra bareedaadha. Daawwattoota keenya jechuun isinillee jechuun komantiidhaan itti himuun keessan hin dagatinaadha itti himaa jechuun isin jee. Baar yoo feetellee jechuun feetu Daraartuutti heerumi. Feetu Daraartuutti heerumi, feetu jechuun Faatumatti heerumi, anuti intala nu galchu. Ta'i nu galchu. Garuu immoo Fatiyaan jechuun akka hin goddaamne. Fatiyaan jechuun haadha ilmaaniiti, Fatiyaan akka hin goddaamne. Feetu fuudhii feetu heerumi. Maaliif? Tun na feeti, tun na feeti, tun nan feetu, tun malee dhalaan sirratti wal fixuu deemti. Dhalaan raadee gadi gaati. Garuu jechuun achi keessatti jechuun isaan jechuun akka waltumanii fakkaatanii jechuun fatihaa wal godhuun rakkoodha. Nuti waan kana wanni sodaannee fi fatihaa jidduun bu'ini mogatti irraa maqi yoo isaan wal lolanii ammoo abbaa jechuun intalti jechuun daraartuu jechuun firraa gayyaasuun dirqama. Waraanota hin achi teessu saniin firraa gayyaasanii jechuun nagaan jechuun yoo fuudhees fuudhe yoo fuudhinoo fatihaa isaan hundaa'u jechuun firraa gayyaase. Dhalaan firraa gayyaasuu qabda. Baar jechuun fedhu bakka biraatti haa fuudhu, fedhu jechuun manaa kireessuu fi fedhu haa dhiisu. Ilmaan kee jechuun yoo nagaan guddifatte irra bareeda. Baaraan illee wanni sii dhaamu ta gorsaa wooma kanaan sii himan. Tabeetees fuudhii tabeetees heerumi. Garuu immoo mana kee keessatti wal loluu kana jechuun si jaalatanii mi dhorkuu dandeessa. Si jaalannaan mana keessatti wal fixuu hin qaban, wal loluu hin qaban. Harka si balleessuu hin qaban. Si jaalannaan si eeggatanii yeroo ati fuutatte jechuun fuudhuu qabda. Fedhan fedha fuuta feetu heerumta annan galchu tana. Suniif jechuun balloon maa akkanaan jaa, balloon maa akkana jaa, balloon akka nam tokkotti si gorse, akkuma daawwattoota keetitti jechuun si gorse. Daawwattoota keenya jechuun waan kana jechuun itti himaa isaanii jechuun waan dhimmamne isaanii waan yaadneef jecha malee nuti waan irraa qabnu hin qabnu dhalaalee isaanii. Suniif fatiyaan ammoo if eeguunsi dirqama, fatiyaan ammoo hedduu takka if eegi. Naas hin jee.